Salamata haala rakkisaa walxaxaa suukanneessaa uummanni keenya biyyi keenya keessa jiru ka torbaanota darbe kana keessa walii ibsaa turre sanirratti marii goonee kallattii gara fuulduraa wal qabsiisuudhaaf akkuma argirtan akka paartiittis akka hooggansaattis kaleessas biyya kana karaan itti mootummaan amman gorra jiru kun ittiin deemaa jiru biyya kana balaatti buusa wal waraansa hamaatti geessa diigumsa hamaatti geessa karaan kun booddaa karaa kana koottaa qoolisaa jedhanitti itti waywaannet hidhamne waan biraatiin hidhamne beekamu waan biraatiin miti rabbii jaa biyya tana lolatti hin geessina ummata kana waliin ficcisiisina jijjiirama dhiiga qeerroof qarreen dhufe kana gufachiiftanii dhumaatii daran akka nutti hin finne jennee waywaanneessanii fidhamu waggaa baanuu nu jennoo keenya hin jijjiiru wal waraananii wal bitanii gaafa wanni nu jenne dhugaa ta'uu argan nu gallakkisan erga baannes mari'annee jennoon nuti fudhanne biyya kanaaf ummata kanaaf saba keenyaafis haa taatu sabaaf sablammoota waliin jirruuf falli jiru karaan jiru lola dhaabanii nagaatti deebi'uu barbaachisaa jedha haasaa kanatti ka'ee gaafiin adda addaa ka'aa jira tokko lamarratti yaada isin ibsuun barbaada nagaan haa bu'u hoggaa jennu nuti humnoonni qawwee qabatanii qabsootti seenan dhugaa hin qaban jechuu keenya miti san qofa osoo hin ta'in lolli haa hundi hamaadhaa jenneeti miti haalonni lolaaf nama dirqisiisan jira just war wanni jennu keessattuu yeroo dhiibbaaf roorroon akka malee hammaatte karaa lolaatiin malee karaan bilaan jirretu lolli haalli itti seemamu ni jira dhimmoonni tokko tokko keessattuu dhimmoonni birmadummaadhaan wal qabatan dhimmoonni aayidiyooloojiidhaan wal qabatan yeroon itti furamne jiraachuu danda'an lolli biyya keenya keessa godhamu garuu lola waliiti lola obboleeyyan jidduutti godhamudha oromiyaa keessatti illee godhamu lola oromoota jidduutti godhamaa jirudha kana liqimsitanii fudhachuu danda'uu qabdan tokko bitaa goree tokko mirga goree kan wal fixaa jiru joolluma isin wajjin barattan joolluma isin wajjin guddatan akka Itoophiyaatti soo fudhattan warri wal fixaa jirus kan wal fichiisaa jirus lammii biyya takkaa qofa osoo hin ta'in ummata hireen isaa walirratti hirkattee jechuudha wal waraansa waloo civil war keessatti injifannoon argamuu hin danda'u keessattuu zabana kana keessatti yeroo humnoonni lola irratti gaaza naquudhaan beekaman heddummatanii dhufan kana keessatti wal waraansi waloo wal mo'achuu hin danda'amu akka ilaalcha kiyyaatti lolli yeroo ammaa goda Itoophiyaa adda addatti godhamaa jiru lola silaa godhamuu hin malle it was avoidable lola laaftutti mariidhaan aangoo qabeenya walii qooduudhaan wal dhiibuudhaan wal qabachuudhaan silaa furamuu danda'u gara lolaatti deemama kanaaf lola kana dhaabuun barbaachisaadha jennee deeman lola kana dhaabuu baannaani Oromoo fi sabaaf sablammoota biyya saniitiifis hammaataa deemu akkuma kaleessa jechaa ture haalli Oromoon har'a keessa jiru baroota cunqursaa amma duraallee akka ammaa kanatti dhumaa hin jiru buqqa'ee hin beeku hidhamee hin beeku miidhamaa hin beeku lolli kun itti fufnaan garuu rakkoon kun safarii uummata keenya irra ga'u kun dachaan dabalaa deemaa jechuudha kanaaf wanni lolli akka dhaabatu barbaannuuf madaa kaleessaatirraa madaan biraa dabalamaa akka hin deemne dhumaatii kaleessaatirraa dachaan dabalaa akka hin deemne hanqisuudhaaf jechuudha kabira wanni waachaa jirruuf lolli kun itti fufnaan yeroo ammaatitti mootummaa wajjin garagartuu 5-6 lolaa jira lolli kun itti fufnaan
mootummaa keessallee gartuu adda addaatu biqilaa mootummaa keessa wal waraanuu eegalu. Kan mootummaa waraanullee dachaan babal'ataa deema. San qofa miti. Humnoonni biyya alaa yeroo ammaa biyya san keessa seenanii gartuulee wal lolan gargaaraa jiran kan durii caalaa baay'ee. Lolli kun itti humnaan garuu dachaan guddataa deema. Kanaaf lola kana dhaabsisuun wal waraansa hamaa funyoon isaa hin beekamne ofirraa hanqisuuf nu gargaara jennee amanna. Waan biraa lolli haa dhaabatu hoggaa jennu akka paartiittis akka hoggansattis lolli kun kaayyoo qabsaa'onni Oromoo kumaatamaan itti dhuman hawwii uummanni Oromoo bilisummaaf qabu misoomaaf qabu rakkoo keessaa bahuuf qabu hin gufachiisa. Daaraa godha jennee waan sodaannuuf uummanni keenya maaliif qabsaa? Sirna gabrummaa keessaa bahee hiyyummaa sirni gabrummaa keessaa bahee san keessaa cabsee of danda'ee jiraachuudha. Mootummaa isa dhiitu osoo hin ta'in mootummaa ofii fudhateen buluudha. Eenyummaan isaa dhiitamuu osoo hin taane eenyummaan isaa akka kabajamtuuf. Kanaaf qabsaa'e kanaaf miti ijoollee. Obboleeyyan keenya kanaaf wareegamanii miti. Lolli kun itti fufnaan garuu ofiin sobinaa Oromoo warri as jirtanis warri bakka biraallee ilaaltu. Lolli kun itti fufnaan nagaan deebi'uu baannan humnoonni adda addaa lolli baay'een naannoo san godhamu gogaama qeerransaatiin godhama ni beektan. Lolli kun itti fufnaan hawwiin sabni keenya qabu nagaan jiraachuudhaaf misoomee jiraachuudhaaf aadaa fi afaan isaa guddifachuudhaaf mootummaa isaa ta'u filachuudhaaf carraan inni qabu guyyaarraa gara guyyaatti dukkanaa deema. San qofaa mi beeku. Wanni qabsoofnee fi qabsoo biyya ijaaruuf isa nation building struggle. Lolli kun itti fufnaan tokkummaan Oromoo laaffataa deema. Tana gurra kaaddaa. Tokkummaan Oromoo laaffata gartuulee wal waraanan baay'ata. Akeenii fi xurreen kaleessa abboonni keenya irra deeman irraanfatama. Dhiiqiif haaloon hoggansa jidduu jiru babal'achaa. Jallina gowwummaa hoggansa keenyaatii fi summii humnoonni alaa facaasanii tokkummaan keenya daran laaffachaa. Tokkummaan Oromootii fi Oromiyaa sirni federaalawaa fi dimokiraatawaa walqixxummaa uummanni keenya hawwaa ture sun laaffataa deema jennee waan sodaannuufi kan kanarratti wayi waannuuf. Kanaaf uummanni keenya kan Faransaayis kan biyya alaa jirtanis kan biyya biraa jirtanis hamma danda'ametti rakkoo uummanni keenya keessa jiru uummanni keenya Wallaggatti Gujiitti Shawaa godina 3-4 keessatti godinoota garaagaraa keessatti rakkoon uummanni keenya keessa jiru kun daran babal'ataa akka hin deemne ittisuudhaaf qaamonni wal waraanan mootummaarraa eegalee lola dhaabanii saba keenya ummata keenya ollaa keenya hayyootaaf abboota keenya baraaranii dukkana ummata keenyatti as deemu kana akka nurraa dhaaban waamicha nu dhiyeessinuuf akka deeggartan isin gaafachuu dhufne jechuudha. Amma eegan jeeboota tanin duraa sanitti ni deebi'a. Hamma dandeenyetti biyya nagaatti deebisuudha. Hamma dandeenyetti duuti ummata keenyarraa akka dhaabattu. Hamma dandeenyetti wal waraansi saboota keessatti dhoo'ee ummata wal ficcisiisu deemu kun akka dhaabatuuf beekumsa qabnuun beekamtii qabnuun sagalee qabnuun lallabuu waywaachuu fala ilaaluu itti bu'u. Isin immoo uummanni keenya biyya alaa jirtan akka sabaatti wal danda'a tokkummaa keessan cimsaa. Aarree jettanii jallaan tokko keessaa ka'ee ganda biraatti arraba yoo dheeresse abaaramaan tokko amantii takka keessaa ka'ee amantii biraa irratti xurii yoo kafaalu taate nama tokko jallaa rabbi abaare tokko haadhaaf abbaan abaaran jecha ganda biraa irratti duuluun amantii biraa irratti duuluun gonkumaa barbaachisaa miti jechuudha. Kana dura dhaabachuu didu qabda. San qofaa miti. Qabsoo sabummaatti kan gaggeessaa ture. Akka sabaatti roorroo hama miidhaan hamaan sirnoota dabranii nurra ga'ee jira ammallee ga'aa jiru.
Garuu dhiigii qabnu, aarii qabnu, madaa qabnu san akka itti ibsannu of eeggannoo guddaa gaafata. Biyyi sun dhoowweetti sitti hima. Keessattuu wal waraansi saboota hamaan deemaa jira, dhufaa jira. Kanaaf hoggaa wal geessanis, hoggaa kophaa jirtanis waan saba biraa xureessa, waan saba biraa dallansiisa, waan hariiroo Oromoo fi saboota ollaa jidduu jiru hammeessarraa akka qusatatan isin kadhachuu barbaada. Nuka qabsoofne gabrummaa jalaa bahuudhaaf, roorroo jalaa bahuudhaaf, sirna dimokiraasii uumuudhaaf, haqa keenya eegsifachuudhaaf, eenyummaa keenya guddifachuudhaaf, afaan keenya guddifachuudhaaf malee saba biraatiin wal fixuufii miti. Wal waraansa saboota jidduutti godhamuun sabni injifatee bahu abadan hin jiru. Hundi waliin kasaara jechuudha. Kanaaf akka daasporaatti bilisummaa guddaa qabdanii sooshaal miidiyaa adda addaa irra fayyadamtanitti saba keenya jidduutti tokkummaan wal hubannoon walii tumsuun akka jabaatu saboota waliin jiraannu wajjinis gadoon kaleessaa qotamtee kakaatee uummata akka wal fichiisu osoo hin ta'in gadoon kaleessaa madaan kaleessaa akka fayyitu akka wal dhaanamtu akka irratti hojjettaniin isin gaafadha. Warra Faransaay hedduun isin jaaladha. Biyyi Faransaay tun biyya jaalalaati jedhanii jaalalatee isin yaa cimsuu jaalalatee isin yaa cimsuu galatoomaa isin jaa.